Kanaaf sin gabbaru. Na beekta musliima. Gadhee gooftaa kee argite. Quba qabe. Qabe. Harmi. Oh, oh. Wayyoo ajjeesee gaa mucaa koo. Deebi oli. Yoo sumamas immoo. Nyaata nyaachuuf harka dhiqatee taa. Kofiyas. Harme. Maalan godhan jedhee mani natti dukkanaa'een guyyaa. Harme. Oo gammee. Maal maal taate? Maal maal homaa sitti hin dubbanne jaarsi seera. Eeyo. Ee qeebbaan. Abbaan gammee. Dhiisimeen kan dubbatanii dhala koo. Koqaa godhee lafa buusaa jechaa sokkee abbaan kee mee nama waan ta'in abbaan kee kan osoo. Maaltu itti mee harme maaltu itti mee jaar hin qabbanaa hunni maal maa jarjaraa maaloo jaarsa kana maaloo nama harkaanuu godhaa isa dhugaa. Badiinan koo haa ta'u malee nama harkaanuu godhaa beekaan jaarsi kun isa dhugaa harmeen waan san wallaale mani badii maal qabnaa nuyi duubaa waa qabnaa waa yakkineerraan jedhee man. Sanyiin keessa mee abaarsa wayii qabu sanyiin abbaa keetii. Ani erguma gaafa mana warra kootii gabbeetii nagaa argadheen beeku. An waan fide qe'ee kana nakaa iyyuu naan galuu naaf. Amma dhiisi deebii harka of sababdaa jennaani ulee luqqifatee sokke lafa horiin naqa naan jedhee natti qoosaa sokke. Abaarsan qabutu naan galee kan qe'ee kana na fide iyyuu. Maal harme erga maatii meeqa hortanii waggaa 70 geessanii akka abaarsa qabnu bartanii harme. Torba siin bushin siin immoo kan dubbii kana qabu. Simini kan warra qe'ee guddaa dhaqee intala isaaniitti dubbatee dubbii kana fidee mataarra nu buuse. An sin abaaru. An sin abaaru dhala koo. Waaqayyo mee waanuma tokko godhe biyya kana iddoo itti nagaatti jiraattu si geessee nagaan naa jiraachisu. An kana dura rakkina mana keessaa malee rakkina safaraa wajjinii ollaa wajjinii sin qabu. Situ fide dubbii kana hundumaa. Har'a immoo deebitee immoo dubbii ooyistu jettaa naan. Jaalalli nama guddaaf qe'ee warra guddaa fila amma harmee isuma dhugaa dhugaa dubbanna yoo siniin jedhe waan barbaade gadaa dhalatu malee erga nu muudatee nu muudateera maaliif akkas jettu harmee maali jaalalli ija qabaa manuma abbaa argee lixa'oo maaf akkas jettu harmee isin jaalala argitaniin darbine. Maanni nu mudateen maaltu si mudate? Inni ulfooftee siloo intalli kun. Ana yoo ta'e immoo kabajaan jaarsoliin dhufanii akka aadaaf safuutti naa saamee heerumee dhufe qe'an kabajaan an dhufe ani asittiin salphadhe as dhufeen salphina arge malee. Malee akka kee kanatti hin deemee an. Gamme wanti ta'e yoo jiraate yoo waa gootan ta'e natti himi adaraa waaqa adaraa lafaa adaraa barruu koo si guddisee. Natti himi gamme. Harmee isin dhoskaanii Salphina caalu dhufaa natti himi. Maalan si salphisa ree harmee salphanne omeeqa salphannaa anu dogongoree tokkotti galee jaaladhee hin jaalatiin jechuun dandeessanii jaaladheeraan maal godhu dhiisuu nan bada biyya kanaan bada isa dhugaa harme waan godhe immoo tokko iyyuu qabu guyyaa tokko wal arge mucattii kana wajjin as deebi'anii karaa kiyya maatiin koo sin salphatanii rakkoo tokko hin qabu aaritti gaafan gale akkam fudhadhee badu beektu intala kana isa dhugaan sin hin jedhaan fuudheen bada fuudheen bada. Fuudheen badaa. Anna dhiisana. Aduun nurraanii ta'e na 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 na. Innufte diinni koo yasaawa koo beenuun galla. Innufte diinni koo innufte diinni koo innufte diinni koo qophaa'u dhagaa yaa dhiiroo. Akka maal ta'e baaduu Ta'u abbaa gamee. Jirta. Naguma ta'u. Akkam nagaa keessanii Ta'u abbaa gamee. Nagaa dhaabbata olasaa dhiifama gaa bakka loon jirtu nani dhufe. Arraba laafifattee na ajjeesu dhuftee. Maal akkasii? Hin jiru gaa waan akkasii. Akkamitti abbaa tolasaa akkasii yaadamani dubbini maali amma walumaan dhalanne walumaan guddanne ijoolleen durumaan waliin taphatti. Ijoollee dabaree immoo nu hiriyaadha. Anoo ijoollee kee takka ijoollee koo adda baasee ilaalee hin beeku. Maam natti hin himtu. Taphichatu taphasa kan beektaa? Taphasa bara kan keenyaa miti. Dhuguma waliin taphannee guddachaa turre. Garuu taphichi taphasa bara kan keenyaa miti. Abbaa Tolasaa tapha kamiin argite ree? Mee maal godhanii? Taphichisuma sammuu keessaa qabdisuma sanaadha. Isuma dhageesse sanaadha taphichi. Taphichi tokkos ta'e. Na beekta abbaa gammee. Beessa goote na beekta naan. Jaarsummaa meeqan akka dhufan yoo rakka fuudhanis fuudhan. Jaarsummaan meeqas akka mana kootti ergamaa jiru beekta. Attamitti gadhee gad deebituun goodaa keessan tala godha abdii. Abbaa Tolasaa. Isa kana kabaja keetifan dhufe. Ana wajjin haasa'i. Si barbaadee bakka jirtutti si wajjin haasa'uun dhufe. Utuu na kabajjate qofaa kee of raasaa dhufta. Maan guddinatti hin argitu. Gurbaan kee waan meeqa akka balleesse tuu beektu. Wal kabajuun kana na dha'uu dhufte malee saala sii ta'uu dide malee cimina koo argite dhuftee na harkatti argitee sodaatte malee. Eh? Kabaja koo akkamitti akkasitti gadi bu'aa kabaji koo. Na argatti immoo badduu baata deemi lafa kana. Deemi lafa kanaati na argatti lafa si buusa. Ilma kee hedduu walitti qabeera. Na deemi. Batole isaa. Dhiirummaa walii akka nuuf bennu beektani. Eh? Isee kana natti gaa. Eh? Namni wal dhiisu tokko hin jiru. Deemtu moo deemtu? Deemtu moo deemtu? Wuu! Isayi! Isayi! Sodaa isaan qaban. Ishi. Na beekta moo? Bareechitee na beekta. Eh? Maaf ijjare? Isa moo ta'e? Maaf ijjare? Isa moo bareechitee na beekta dhiirummaa koo. Sakara yoo ta'e moo farda ta'uun gurguree bita. Kanaaf sin gabbaruun. Na beekta moo sirrii? Gadhee gooftaa kee argite. Siin gugguudha. Lafan si buusan dura naa kunii kana kee. Garaadha. As keessan si buusan moo. Gadhee kanaaf sokkite na beekta. Elvis. Gurbaa qabe! Harme harme. Oh. Wayyoo ajjeesee gaa mucaa koo. Oh abba. Kootu jas. Maal nagaadha miti? Abbaa gammee dura waa nyaatu mucaan maal? Deebi oli. Yoo soomati immoo. Nyaata nyaachuuf harka dhiqatee taa'e. Kootu jas. Maanni abba maaltu ta'e? Eenyu isa ta'u abbaa tola isaas eenyumaan ta'an naannoo kanaa eenyu abbaa seeraa akkasuma mataa gadi qabatu hin barbaadan kana booda. Si galanii? Hin jedhin. Intala jaallatte Kana miti kan isa caatu yoo jiraatte iyyuu gurra ishee qabeen si fuudhee fida. Jaallachuu qabdas yeroo keeti. Ana kana nan madaaltu si galamini isa seenyattus horii koo gurguree siin bita kan isa seetiin dursu sanas si galee eenyu baase eenyu baase nun barre ati mooyi lafan deemsi yoo deemtu. Maaluma haasa'aartu abbaa gammee anaaf naa galaan jiru waan taasoftu kun. Mucaa kee kana qooda dhiisii manatti deebii karaa aadaa deemnee sii xumurraa ittiin jettu dubbiin taane keessa natti gashitee abidda manatti nu fiddu kun maal ammaati nama beekaa mini abbaa miti ati kana sirraa eegamaa siin dhiisi dhala koon dhagahin ati sanni jedhu. Dhiisi ati afaan kee qabadhu. Beekumsi keenya yoo namaa gadi nu godhe ta'e yoo naannoo keenya nu kabachiisu ta'e gada badu. Nutti haa fula. Dhiisa tarme dhiisi rakkina jiru moo dhugaa hin furraa dhiisi abbaaf ilmi tokko ta'u taanaan naannoo tokko keessatti waan boonsaa hojjechuu dandeenya nuti isa dhugaan siin jedha naannoo kana tasgabbeessuu miti biyya ijaaruu dandeenya nuti tokko ta'uun garuu dirqama nu barbaachisaa. Isin anaan baraachisuuf. Hin yaadda'iin isa kanaaf harmeeti dhiisi. Mana ijaartu kaa akkasitiin biyya ijaartu kaa walii galtanii abbaa kee wajjiniin. Anaaf deemtu anaan maraachisuuf deemtu isin naa maraachisu murtii koo immoo na agartu. In agartu waan an godhu immoo iji keessa yoo lammaffaa mana kana keessatti deebi'ee na arga ta'e jedha kanuma. Fudhu kotatis hin deemna kotu kotu. Dhiisa abbaa harme harme kottu harme maanni Yaa dhiisi waaminsi dhiisi. yaa waamu.